Akkam jirtu hordoftoota keenya. Guyyaan har'aa kun miira gadda Haacaaluu yeroo itti akka malee namatti dhagahamaa jirudha. Haacaaluun egaa ajjeefamee waggaa tokko ta'ee jira. Jawaar Mohaammad faas egaa hidhamanii amma waggaa tokko guutee jira. Yaadannoo Haacaaluu hundeessaatiif namoo miira keessa jira. Haala san keessatti beellamni Jawaar Mohaammad fa'aa har'a mana murtii olaanaa federaalaatti ture. Haa ta'u malee Jawaar Mohaammad fa'aa keessattuu namoonni afur hoogganoonni siyaasaa hin dhiyaanne. Maalif hin dhiyaanne kan jedhu Xalayaa mana murtiitiif barreessan isaan isiniif dubbisa jechuudha. Xalayaan kun waxabajjii 21 bara 2013 akka lakkoofsa Habashaatti kan mana murtiif gale yoo ta'u, mana murtii olaanaa federaalaatti dadhachi akka tokkoffaa farra shororkaa fi dhimma heeraa kan ilaallatu ta'ee galmeedhaan wal qabachuun isaa mirkanaa'ee jira. Dhimmi isaa sababa dadhacha irratti dhiyaachuu hin dandeenye ibsuu kan ilaaludha. Qabiyyeen Xalayichaa akkas jedha. Mootummaan karoora durumaanuu morkattoota ciccimoo filannoo keessaa baasee filannoo fuulduratti isa eeggatu kophaa immoo of qabaachaa ture irraa kan ka'e ajjeechaa artiist Haacaaluu Hundeessaa akka sababaatti godhatee ega mana hidhaa keessatti ugureenu kaa'ee kunoo waggaa tokko ta'ee jira. Yeroo kana keessatti kabajaa sirna haqaa biyya keenyaatiif qabnu irraa kaanee himannaa nurratti dhiyaate karaa seeraatiin falmannee qulqullummaa keenya mirkaneessuuf jecha dadhacha irratti argamaa turre. Kunis haala obsaa fi fakkeenyummaa qabuun lammiilee seera kabajnu ta'uu keenya agarsiisuuf kan yaale ture. Kana kan gochaa turre abbootii murtii dhimmicha qabatanii poolisoota warra nu eeganiif akkasumas bakka itti hidhamne warra mana hidhaatiif kabajaa isaan barbaachisu kennaaf yoo ta'u, murtii dhumarratti manni murtii kun kennus qaamni raawwachiiftu mootummaa ni raawwachiisa abdii jedhuun ture. Haa ta'u malee adeemsa jirurraa kan hubanne murtiin manneen murtiin kennaman karaa seeraan ala ta'een cabaa lammiileen himannaa itti baname irraa bilisa jedhamanis humnoota mootummaan butamaa gara mana hidhaa biraatti yoo geeffaman yoo tokko tokko ammoo as buuteen isaanii dhabamsiifamuu arginee jirra. Gochi akkanaa kun tarii gocha aangawoonni muraasni murtii mataa isaaniitiin dogoggoraan raawwatan yoo ta'eef jennee sirreeffamni akka godhamuuf wayyuu waataa turree jirra. Dadacha beellama darbeet irratti akkuma ibsinetti addatti ammoo dhalattoota Oromoo ilaalchisee murtiin manneen murtii biyya kanaan kennaman irra deddeebiidhaan cabaa waan jiraniif nuti illee uummatuma kana keessaa waan baaneef murtiin mana murtii dhimma keenya kana ilaalaa jiruun kennamus ni kabajama jennee waan hin amanneef beellamoota kanaan boodaa irratti fedhii keenyaan akka hin dhiyaanne ibsinee turre. Haalli kun fooyya'iinsa agarsiisuu dhiisee inumaa babal'ateetti fufuudhaan fakkeenyaaf miseensi koree hojii raawwachiiftuu abaa'oo jaalabdii raggaasaa manni murtii bilisa jechuun murteessuufis dibbana mana hidhaarraa eega bahee booda humnoota nageenyaa mootummaatiin ukkaanfamee bakka hin beekamnetti geeffamee jira. Kanaafuu dadacha kanatti marmaaruun keenya yeroo qaalii abbootii murtii abukaatotaa hoyisoota eegdota keenyaa bilaashumatti gubuu yoo ta'e malee haqa argasiisuuf faayidaa tokko iyyuu qaba jennee hin amannu. Inumaayyuu haqa hin jirre waan jiru fakkeessinee lammiilee biyya keenyaa fi hawaasa addunyaa ittiin dogongorsiisuu nuti ta'a jennee yaadna. Kanarraa ka'uudhaan har'a irraa eegallee dadacha irratti fedhii ofii keenyaatiin argamne qaama diraamaa sirna haqaati irratti gaggeeffamaa jiruu akka hin taane murteessuu keenya kabajamaa mana murtii kanaaf ibsaa qaamni raawwachiiftuu mootummaa olaantummaa seeraatiif murannoo yoo qaba jedhe gaafa hojiidhaan agarsiisee amantaa irratti horanne guyyaan itti deebinu dhiyoo akka ta'u abdii goona. Nagaa wajjin Baqqalaa Garbaa Daakoo, Jawaar Siraaj Mohaammad, Hamzaa Dhaan Taayyee, Dajanee Xaafaa Galataa.